Jaarraa dhibbaan duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa, Oromiyaan akka biyyaa, afaan isaa Oromoo fi illeen Oromiyaa. Aadaa fi seenaa qaba, seeraa fi heera qaba, mootummaa ofii qaba, mootii ka ofii qaba. Seera ofii tumata, heera ofii murata, sirna abbaa gadaatiin waggaa saddeet saddeetiin dabaree wal bulfata. Jedhee seenaan dubbata, ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata. Ollaa keenya ka ture mootii warra Habashaa biyyattiitiin nu cabsuuf biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa. Galaana qaxxaamuree diriirsee dhufe ture. Abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo afuriif shan ofirraa rari ciree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaan haasa'u ka jiru haa dhagahu. Eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wantee rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rari malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra Habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa galchisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceessisee sabni Oromoo goota eenyuu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanun malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin Habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gad xiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate Goobana ilma Daaccee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Goobannis karaa beeka dhufaatii isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee. Malaan haaloo kaleessaa bahuuf qubaan bultan molubaan bultan jechuudhaan akka nama nagahaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaarraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa Goobanaatiin biyya teenna nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee daguun lafatti kufe Goobanootatu daysiise akkasitti kaleessa Goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabame. Yakkama akka kanaa nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kanaa nurra ijaarti gantuun isa diigamuu malee sirna yakkamaa kanaa nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kanaa nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa hiddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchiniin sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabraa balaa dhufu hundumaa Goobanootuma tanatu masakee nutti fidaa gocha Goobana kanaas hin fudhatinaa didaa keessattuu kuni dhamaa Goobana moodarnii hamaa ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi Goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu Goobana warra qabsoo sabaa ta dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feessisu. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee. Obiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee. Naftanyaa darbiin ajjeetee teessuma ofii jalatti awwaalee ka'e haadhi faatee biyya irratti dachaatee Abiyyoot qabiilee yaatee nurra kakaatee. Naftanyaa darbiin ajjeetee teessuma ofii jalatti awwaalee ka'e haadhi faatee biyya irratti dachaatee Abiyyoot qabiilee yaatee nurra kakaatee. Goobana jaarraa xiqqamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaase. Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaase. Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaase. Goobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baase. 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 Dhagahii gaafiin kakaate, yaa warra amaanaa nyaate, yaa warra amaanaa nyaate, kadhiiga garoof garreetti, aangoo uummataatti baate, aangoo uummataatti baate, gaafiin uummataa kaleessa, ka qabsoon irratti taate, ka lubbuun irratti baate, deebiin deebiin taate.